arraas gartee waa torba rabbiin quufan keenyee fi jeega ayyichumaa jaabara torban quufan kaayiniif moo maalii jennee gaafannee beekte akkasitti ejjinis waa arkuun quuftuu je quufuun si baquudha baquun qiyaama beey maganii akkasitti gurrinis dhageetiin quufuu je quufuun duuduudha barataanis barumsan quufuu je akkasitti quufuun ari'amuudha barattoota keenya gartee kan yuunivarsiitii irraa ari'anfaadhaa yaadannee guufni akkas je akkasitti taajirrinis qabeenyan quufuu je quufuun dhabuudha deeguu gartee afurii mitire jaarsinis jaartiin quufuu je yoo wal dhaban malee akkasitti tokko keessa dulloonni hojeeni beektan dulloonnis waliin quufuu jeen duudaanillee walitti hirkatan akkasitti dachiinis rooban quuftuu je buluqii malee ruheenis jiruun quuftuu quufuun duudha akkasitti torban kanaan goola jechuudha akkasitti namni waa jaha wal dhabe namni nama jaha wal dhabe waa jaha dhabaa je haayaa jahani jenneen kan namni nama deemu hunda hijumaaf himatu jaalala dhabaa je akka jenneen kan namni dhalootaan wal dhabees hormaata dhabaa je laama jenneen namni afooshaan wal dhabees wallaansaa fi awwaalcha dhabaa je sadii jenneen jechuudha namni mootummaan wal dhabees qabeenyaa fi jiruusaa dhabaa mirgasaa dhabaa je akkasitti mootummaa gartee haqaan hojjetu rabbiin waa kennu namni jaartii soddaatiin wal dhabees jaartii dhabaa je shanaffaa namni rabbii wal dhabe immoo jannata dhabaa je akkasitti warra rabbii wal harkatee jannata sarkatu rabbiin waa godhu akkasitti namni waajaan kanaa wal dhabe waajaan kana dhaba je akkasitti dubbiin akkanaatun tuulaadha hanga gartee